Ilaa, mootummaan tuni jalqaba kan waraante Oromiyaadha. Jalqaba kan waraante Oromoodha. Abiy hunda caalaa arras borus akka diinatti kan inni ilaalu Oromoodha bara. Maaliifi? TPLFin qaramee guddate. Calculationiin TPLF maali? Tigraay irratti, Tigraay barcuma kiyya. Barcuma kiyya biratti namni biraa ana malee namni biraa taa'uu hin qabu. Namni ana nugusa kan ta'uu qabu, san booda warra kaan wajjin negotiate nan godha jedhu. Waraanni Itoophiyaa keessaa jalqaba kan eegale Oromiyaa irratti, Wallagga irratti eegale. Gaafas guddaa xiqqaan keenya hedduu xaarre, balaan kun osoo deemee wantoota biraan fidin. Duuba deemtee yoo ilaalte, wanti Oromiyaa kun deemee biyya kanas, Oromoo qofa osoo hin ta'in biyya kanas balaa keessa seensisa 2018 2019 kana jechaa turre. Gaafas maal kan jechaa ture isaan? Oromoo cafaqneet warra kaanii wal taane guuza nutti yaammatan bara. Amma qeeqa tokko tokko nan arga. Ijoolleen WABOO warra kaabaa wajjin taateeru. Isaan warra kaabaa qofaa miti, warra baha jiddu galeessaa yaamanii ijoollee WABOO tana tumaan turre. Tumuu qofa osoo hin ta'in, dubbiin kun araaraan akka dhumuuf tattaaffii hedduu godhamee hamma Taanzaaniyaatti yeroo deemametti tattaaffii sun akka fashalu godhanii, carraan araara biraa akka hin godhamne, Marroon biyyatti akka hin deebine, achitti isa qabanna, achitti dhabama isa goona jedhanii xaaranii gurbaan harkaa bahee jalaan galle. San booda hoo jumlaadhaan ijoollee kana wajjin haasa'uu mannaa takka takkaan isaan bitanna jedhanii, garaagarummaa ijoollee jidduutti uumameen namoota hamma tokko fudhatanii waraanni bilisummaa Oromoo badeera jedhanii haasa'an turre. Kaleessa miidiyaan Itoophiyaa kan mootummaas kan dhuunfaas duulli isaan Oromiyaa fi Oromoo irratti godhaa turan, Oromoon guutuun shanee jedhame, farra ummataa, farra biyyaa, farra amantii, nuti maaliin himatamne? Gaafas guuza xiqqaa fi guddaa biyya alaatii biyya keessatti nurratti baasaa turan. Har'a nutis kan jechaa jirru, nuti guuza nu barbaachisu. Garuu humnoonni kaabaa kun humna ta'anii bayanii jiran. Humnoota kana wajjin haasa'anii, waa'ee fuulduree biyyaati irratti humnoota kana wajjin haasa'uun dirqama, haasaa itti fufna. Guuza baafachuuf osoo hin ta'in, sirna kana booda waan dhufu waliin jiraachuufis addaan bahuufis waliin mari'achuun dirqama ta'a jechuudha. Humna kaabaa kana eenyu oofee walitti tokko godhe? Shawwanneet waliin dhoofne bira dabarra jedhanii, lakkii, akkasii miti, ilaaf ilaameedhaan mari'achuu wayya. Dhimma Eertiraa jalqabumarraa girri girriin hin barbaachisu, lafti lafa qabsiifnee hariiroo biyyoota lamaa haa ta'u, hariiroo namoota lamaatirra. Eertiraa guuza baafannee Tigraay dhoofna kan jedhu kun biyya kanaaf naannoo kana balaatti buusa. Furmaata hin ta'u jennaan jedhanii lolatti seenan. Tigraay isin dhagan booda itti fayyadamanii darbuu barbaada warra Eertiraa. Biyyiif namni qodaa miti itti fayyadamtee kan darbitu. Haaloo sitti qabata. Humnoonni kaabaa isaan jedhan Amaaraaf, Tigraayii fi Eertiraan dhiibee kan wal taasise Abiyyi bara. Tumsi isaanii isa defensive pact, halkanii guyyaa bakka waraannetti billaa luqqaafataa oola. Amaaraas dhabama godhuu barbaada. Tigraayis cabsuu barbaada. Eertiraas liqimsuu barbaada. Kanaaf garaagarummaa walii jidduudhaa qaban jaalatanii osoo hin tahin dirqamanii akka hir'isanii tokko ta'an godhe. Kanaaf rakkoo ofumaa ofitti uume. Har'a guuza naa bayaa kan jedhu, guuza ba'uudhaaf dantaas faayidaas irraa argannu hin qabnu jechuu sirna kanaaf. Maaliif? Sirna kanaaf guuza bahuun Oromoo waa lama dhabsiisa. Osoo akka amma yaadu kana guuza baanee fi dhaqee injifatees, dura deebi'ee kan cabsu Oromoodha inni. Dura dura kan cabsu Oromoodha. Lammaffaa, guuza baanee fi gaafa inni cabe wajjin cabuun, Oromoon we don't want to put all our eggs in one basket. Barannee jirra jechuudha. Backup nu barbaachisa. Oromoon plan B nu barbaachisa jechuudha. Kasaaraan Abiy hanga har'aatti uummata Oromootiif Oromiyaarra geesse, maqaa keenyaan uummata keenya cabsee, saboota biraa immoo maqaa keenyaan madeessee cabsee diina nutti hure. Har'a bara Eertiraarra, Tigraayirra, Amaararra, Somaaleerra, Kibbarra, Keeniyaarra, Jibuutirra Oromootti diina xiqqaan horre namni kun. Sirna kanatti maxxanuun diina Abiy kana mara diina Oromoo akka godhan dhugoomsanii fudhachuudha fida jechuudha.